Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatii Ummu Ajab, nageenyi keessan badhaadha. Jirtuu, jabaattuu, akkamii fayyaa keessan isiniin jecha. Har'a ganamaan ka'ee sa'aatii 4:30tti fajrii yeroo salaatan san lik salaataa jira yeroo an ka'u. Amma mootuu kalaas uummata kee keessa deebi'ee jechuudha. Warra namittis warra mana barumsaa deemus mucattii geessee, jaarsaafis qursii hojjedhee nyaachisee, dawaa kennee fi inni rafee, madaamillee hojii deemtee, mucattiillee barnoota deemte. Ani mootuyyuu maal yaadadhe beektan? Isin yaadadhe. Akka carraa ta'e abbaan ajaba onlineiin jiru. Baqaa isaanillee yaadee ture. Baqa gaddeebi'ee immoo rafuu, amma rafuun barbaadu, zuurii booda yoo rafe naa wayya. Amma mootuyyuu kalaas osoo tsidaatiin eegalin isin haasa'uu barbaade. Viidiyoo kaleessa gad lakkise irratti du'aayii warri naa gootan hundi keessan, aamiin, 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 allaahumma aamiin, yaa rabbil aalamiin. Du'aayii keessanii waan birallee warri naa barreessatan dhugaa keessanii. Biyya arabaa biratti akkami gadisiteetti kotteenii naan jettan, dhugaadha, nama jechisiisaa. Garuu baradheefi miti, dhugaa baradheefi miti. Akka nama haarawaa biyya arabaa dhufe ta'e bixaa miti jechuu. Kaleessa yeroo lama rafee jechuu. Ganamas akka dhufe showerii seenee hin rafe. Maaliif? Bakka rafumallee waan qabu jechuu. Eda qaaxa halkan qaaxiraa waan buleef kazaan hin rafe. Maamaatiin yaadadhee bakka ciniqniqna jedhee yaade yaade ol ka'e. Ammallee itti dhiisee gabbu'e. Akkuma sun hime jechuu, hin deebi'e. Ammallee zuurii booda jechuu hojii hojjedhee xiqqoo mana asadda'ee kazaan deebi'ee rafe zuurii boodallee jechuu. Ammallee hirribni na qabuu dide. Isima yaadadhe. Dhugaa haarawa nama fakkaata. Galanii yoo deebi'an, bismillah, eebadee maal isiniin jee isiniif fakkaate? Gaafa duraa galaa deebi'aa, galaa amma gaabbe galtanii deebi'ina. Gallaan ammuma waan yaaddan sana isinuun guuttu hamma tokko irraa sharafadhaa galaa. Keessattuu waan teettanii hojjetattan wayii business wayii qabaadhaa. Baqa mana qabaannan business wayii qabaadhaa galaa. Saniin booda wallaahi billaahi ka shan hin quubsin 50ni hin quubsu jedhan. Wanni deebi'anii fuudhan tokko hin jiru. Keessattuu ijoolleen shamarran ilmoo qabdan, takkas qabaadhu lamas qabaadhu sanee sanuma. Takkittilleen akkuma subhaanallaa baqa haadhummaa bartoolii galatti takkallee dahi shanillee dahi qixuma haadha ijoollee shanii sanatti kan yaaddu jechuu isin galee. Takkitti irrattillee warri ilmoo qabdan galtanii hin deebi'inaa. Anamma gizee dura maamaatii biraa deeme, gizee sana bakka illikiin bahee kaayyoo dhugumatti na barbaachisee bahe. Yoo san bakka hedduun boo'aa, hedduun dararamaa, hedduu takka akkan taane ta'ee ture jechuu yeroo sana. Namni na beeku na beeka, ijoollee yoo hiriyoota kee turan. Innaa sun sirriidha amma san, amma an baga bahe jedhe amma san. Isinii galee isiin nan beektu immoo yeroo san ana daa'imattiidhaaf miidhame. Haa ta'u immoo sunis ni miidha, beekaa, daa'ima ni miidha sunis. Haa ta'u immoo garuu haga kiyyaa miti. Itti aansee amma immootu isillee ni miidhamti natti fakkaata isinii galee. Ammaa kana fakkaatu ana qofa osoo hin taane isillee ni miidhamti, hin dabbara. Baqa akka barbaaddutti qalbii barte waan ta'eef jechuudha. Wallaahi hin beeku ani akkuma kan ta'e. Bismillah rahmaan rahiim. Kabdaal wallaahi ila mataan kun shirrisi jechuuf ta'a galanii yoo deebi'an ijoollee biraa. Wallaahi ilmoo qabaattan galtanii deebi'ina. Hankan isin gorsa, waan biraa hin jedhan. Warri shamarran, warri daa'imman hin qabne, warri bultii hin qabne galtanii yoo deebitan maafi mushkila. Isinii galee waa sirreeffattanii deebitan. Isin biyya ormaa keessa taa'uun sijjammar isinii faayidaa hin qabuyyuu. Amma nuti warri abbaa manaa fi mana ofii ifatee maal jedhee isatti illee amma cir godhee ofillee bataami kabdaan. ግን kanas ka ta'eef immoo baradheef miti. Waan biyya ormaa baradheef miti. Dhugaa dubbachuuf wallaahi manni kun anaaf mana raahati. Biqqa injiraami yeroo free timeii hedduun qaba. Hedduu jechuun ammarraa namni mana keessa shir jedhu hin jiru. Tsidaatiitti xumuree jennaan ol bahee yoo jiraate uffata miiccee, yoo hin jiraanne laxxi jedhee hanga barbaade rafee ka'a asrii jechuudha. Namni abbaa kanaa naan jedhu hin jiru. Misaan hin hojjedhu waan ta'eef jechuudha. Mucattiin immoo amma booda kaate. Baqa das የሚል tartiibni baqa dura akkana hin turre, dhugaa dubbachuuf waggaa duraa baay'ee akkana hin turre. Jarallee wal jeeqat turre, mucattillee wal jeeqat turre. Eegasii tartiiba itti nu godha. Mucattiin galtee akkuma anaa kana moggaa kana boqonnaa galtee deebite. Isin boqonnaa galtee deebitee naa tartiiba itti nu godhan isinii galee hojii mana kanaa isin misaa hojjetti, an iraat hojjedha. Guyyuu jechuu itti fufneetuma. Ani jala qulqulleessa, ala wajjin achi kilaasiin alallee jira, majliis ala jala qulqulleessa, isiin gubbaa qulqulleessiti. Gubbaan waan tokko kilaasii kan namichaa, kan mucattii, kan namittii nan ilaallatu. Ani uffata miicca, isin uffata tokkosti. Ani immoo tuksina sana hin jibbu, hin jibbu, hin jibbu. Rabbiin odoo ani hin yaadin, osoo an tuksii jibbuu kiyya hin himatin, namittiin ati tuksii jetteen, atiin tokkos ta'etteen, isiin hin miicciti jetteen. Ani immoo sin ajaa'ibsiisa, misaa hojjechuu hin jibbu, hin jibbu. Maaliif beektanii? Mana kana misaan gaafuu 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 qurxummii dalagama. Ani hin jibbu hojii qurxummii sana. Namichi keenya kun immoo jechuu jaarsi keenya hin deemamii qurxummii yoo barbaade jirtu tan du'in tan akkana birbir godhatan fidee dhufa. Ganaa haga ruhiin keessaa ba'a. Haga qurxummii keessaa ruhiin baatu ta'etti laalta, ani sodaadha dhahuu waan ta'eef taa'een laala. Mucattiin quutee quutee ruhii keessaa baaste. Silaa namni bar qulqulleessee qaqqalee namaa fida miti, qurxummii jarri firii namaa qaqqalti warri irraa bitan kun. Jaarsi garuu wallaahi kolfina hin qabu yoo jaarsa kanaa yaadu jechuudha. Tama peestaalii keessa sochootu sana fidee dhufa. Gaafa garii sodaannee jechuudha, gurguddaa kana fa'aa fidee dhufa jedha. Mucattiin sodaannee gaafa garii akkasuma firiijii keessa kennu dootiin sochootu jechuudha. Firiijii kana sochoostee sochoostee achi keessa duuti. Ani immoo hojii misaa hojjetan jechuudha kanumaaf jibba. Wallaahi wallaahi kolfi akkatti na qabee jiru jechuudha, akkama kolfa gisee hunda kanumaaf jibba. Yoo mucattitti qurxummii fidan ani safara sanii baqadha daddafee. Jaarsi beektan ile ebare jaarsa kana waan naan jaa beektan, anumaa mana qulqulleessu qurxummii asiin aseensisee inni jennaan daddafee safara isaati yoo dhokatin, mucattiitu misaa hojjeta, mucattii naa qulqulleessitu hin jedhu, anuma itti yaamee anuma qulqulleessiisa. Bakka na arganaan kalaas hoo qulqulleessi manaan jee gadi nan dhiisu. Kazaan dafee jalaa baqadha. Yoo alatti illee qurxummii arge safara san hin gahu. Jaarsuma dheessaa gamcattiin qurxummii bira geettu. Na misaa isii hojjetaa jechuu barbaadeeti. Amma gizee isin na biraa deemtu san bismillaa uff. Guyyaan qurxummii aduu keessa xaabbasaa, aduudhaallee in dho'a. Gaaddisa qaba malee xaabbasaa iraan hin dhibu baasawee. Bakka ammisaan qurxummii yookaan qurxummii maalii kana wajjin jedha. Osoo bar qulqulluu fide uumaa miti, bar ima xaabbastaa ima hojjetta. Gin akkuma isin jedhu jirtuu faa fide, bakka jirtuu faa tan du'iin faa sitti fide waan ta'eef jireenya si jibbisiisan ganaa ajjeestee, ganaa irraa faayixee, qara isiisanii irraa ciccirtee, ganaa mummurtee, ganaa osoo iddootti guutee. Wayyoo, rabbiin akka waan garaa kiyya beeku, namittiin ati misaa hojjedhu, ati iraat hojjedhu namittiin naan jettu. Uff, addunyaan hundi tiyyuma baqa. Kazaan kalaas isilleen hin dinnee shima jettee, anilleen akkasitti ani iraata hojjedha. Ganama qursii immoo har'a natu ka'e miti, sa'aatii 4:30tti har'a natu ka'e, birummoo isitu ka'a, iftaana ja'antu an akka iftaana achirraan bakka tara taraa kaanaa jechuudha. Ka ganamaa kana, qursii ganamaa tara taraa kaana. Misaa qaamii isin hojjeta, iraata qaamii ana hojjeta. Asir irratti garuu ana gadi bu'a. Maaliif? Misallee waan hin hojjenneef fedhu misaa nyaadhee fedhu dhiisee gizeedhaan gubbaa bahee xiqqoo rafee gadi bu'ee kalaas achumaan sa'aatii asir irratti isaan illee rafanii waan ka'aniif buna dadanfisee, mana ixaana aarsee babbareechisee, kazaan kalaas achii asir irraa hanga magriiba hanga ishaahii homaan hojjedhu. Baqa iraata distii takkitti yoo hojjedhe, baqa waan gosa takkitti wayii hojjedhe, baqa waan isaan naan jedhan minum nagarachirraan na akkasii. Manuu akka natti tolu kana keessaa garuu galeessa yeroo dhufu wallaahi hin jibbee jettanii, obboleewwan hin jibbee jettanii. Baqa immaa osoo ka hojiin natti ulfaatuti, osoo ka manni wa'ii dhugumatti manni kun hojiin mana kana na dabbaruuti, wallaahi kotteen safara kana hin ejjattu, hin dhufu. Dammoo akkuma sanittuu isin ajaa'ibsiisa. Akkuma sanittuu akkuma deemee ji'atti saraatanyaa fidatan jedhan. Ji'atti saraatanyaa biyyarraa xalabatan, kontiraata jechuudha. Xalabatanii meedikaala fixxee waa hunda geessitee dhufuudhaaf yoo akkana wanti xiqqoon haftu namitti haati jalaa duute jedhan, hindiidha. Haati jalaa duunan hafte naan jette mucattiin. Wallaahi wallaahi yoo natti himte jechuudha. Haati jalaa duunan hafte malee bar akka deemteen ati deemtee ji'atti fidanii naan jette. Maa fidanii jennaan atillee waan deebitu natti hin fakkaanne, ammallee mootuyyuu mucattiin anilleen immoo ji'a kana booda deemuu hedaa, kalaas fidaa jedheen naan jette. Mucattii achitti haftee bakka ammallee garuu tun deemu ji'a takka bichaa qabdi. Meeshaa hunda kaargoo godhattee jirti amma yoo dhufu jechuu. Dura meeshaa hojjumaa rattabaa turre, yoo rattabsan illee rattabaa turte. Amma garuu yoo dhufu kanatti ergitee jirti meeshaa isii. Ji'a kana booda, ji'a kana fixxe kana baastee ji'a tokko tafaaf achirraan hin deema jette. Deemtu immoo hin deebitu. Waggaa 13 mana kana hojjetti waan ta'eef jechuudha. Na akkasii haala manni kun xiqqoosii mana nagaa ta'eef qalbiin tiyya akkasiitu xiqqoo takka takkarra bakka yaada ilmoo tiyyaa yoo ta'e, yaada faamilii kiyyaa yoo ta'e, abbaa manaa kiyyaa yoo ta'een alatti wanni uf duuba na jechisiisu hin jiru isinii galee. Garuu immoo osoo manni kun mana cinqii ta'een akkanatti kanuma keessattuu akkana of jibbaa kan dhufe, uuzbillaa, safara kanatti hin kalaawan. Wallahi safara kanatti hin kalaawu. Inni akkas obboleewwan tiyyaa biyya ormaa baradhee fi miti kama beeku kanaayyuu akka waan haarawaa dhufee natti fakkaatee mataan kun akka tokko tokko a'uuzu billaa bijjina jedhee jechuudha. Kaleessa inuman dhoolleeyyuu jechuudha. Amma xiqqoo maan jedhu baqa manatti raarabaa zawee manatti raarabaa maatii baay'ee na jalaa dabbaramtiin beeka, akkasiin na jalaa cinqamtu. Garuu daa'ima haa ta'u, rabbiin inshaallah ka isiin na yaaddullee, ka isiin anaaf miidhamtullee, tasumallee akka na yaadne rabbii kee kadhadhaaf jechuudha. Akka inuma nan dalagattu bakka umattuu akkasiin na dhahee miti jechuudha. Wallaahi zawna jalaa jettu natti fakkaata bakka. Bixaami qabda yoom isii yaadadhu bicha himaan asitti ol. Imaantu na fudha bakka, wallaahi inni qira godha bakka. Yoom boohin amma na fudha isaa, amma na fudha, yoo gadi hin boohin akka tokko tokko asis mataan na dhukkuba isin ajaa'ibsiisa. Isii bichaa yoo yaadadhu bakka. Balleessaa jira bar. Bakka akkas lamaan immoo maal isin jedhare, namittiin tiyyamaa maa huqqatte naan jette, maa gurraachatte, maa huqqatte naan jette. Tokkoffaa ka gurraachadhe biyyi keenya hin qorraa, hin roobaa, qilleensi akkanuma, atillee oduu dhayxe ima gurraachatta jedheen. Ka huqqadheef illee akkanumaan jedheen, bakka akkanumatti seemu biyya keenya ta'een. Wallaahi ima huqqatan, garuu nyaanni dhabamee miti jedheen. Innaa nyaata Itoophiyaa nu hojjedhu naan jetti kaleessa. Iraata maal hojjedhan jennaan. Maal hojjedhan nyaata Itoophiyaa gosa kamisii hojjedhaaf. Innaa akkasan obboleewwan tiyyaa nagaan naaf tura'a. Naa hunduu ni dabra inshaallah. Kiyyallee keessanillee hunduu ni dabra. Keessan kunis kiyya kunis ni dabra. Guyyaa tokko immoo akkanumatti taa'ee viidiyoo waraaba. Maal jedhee galuu hedaa baraa tikkeetti muradhe jedhe inshaallah yoo rabbi jedhe. Wallaahi hin turu, akka hin turre immoo wallaahi rabbi kiyyatti waadaa galeen jira. Alqooyyi moggaa laman eegu. Yooma rakkoo na dheessifteen ala waan rabbi hin beeku akkan jedhe osoo hin taane akka rabbi jedhetti haa hanga waggaa 2 eeguu fedhiin qabu. Inshaallah. Waggaa 1, ji'a 7, waggaa 1, waan lamaan kana keessaa tokko. Inni akkasii bexaam kabdaal galanii deebi'uun hin ulfaatu. Keessattuu warri ilmoo qabdan galtanii hin deebi'inaa. Abadan galtanii hin deebi'inaa. Auzubillah, jireenya ilmoo keessanitti jireenya isiin dura jiraatu san itti jijjiirtanii raawwattanii deebitanii ammallee jireenya biraatti jijjiiruun hin ulfaata. Maaliif isaan akka keenya yaadduu hin danda'an. Isaan akka keenya qormaata hin danda'an, daa'imman ganaa lafaa dhufaa jiran waan ta'eef jechuudha. Qormaataaf yaaddoon isaanitti ulfaata isinii galee, akka keenyaatti hin rifatanii hin qancaran. Wallaahi kanuma maamaa tiyyaaf sodaadhaaf rabbumaa inshaallah. Kanumatti si akkuma qalxaffaa taatee na haa guddisu malee hamilee isii bakka mataa isii waan jeequ natti fakkaata. Garuu abbaan wallaahi quba isin qabdu naan jaa, bakka qubuma isin qabdu. Qubuma isin qabdu. Ani immoo lafa jala amansiisa. Akkuma galeen akka biraa deemu amansiisa. Qaniinu akka deemutti hima. Bakka isin keessisi deemi naan jetti, bakka deemitini laaptooppiillee naa fidi, silkillee naa fidi, ashaangulliitii ofiisiitii shintibeetii dhayxu, ta dubbattu, ta meeshaa dhiixu, kaartoonii ilaalti jedha silkii kana keessatti ta fiidu, kunoo kaartoonii ashaangulliitiin deddeemsisaa, ta akkasii san naa fidii naan jetti. Eshi. Ka biraa hoo maal siif bakka kanumaan mataa isii nyaataa ture waan ta'eef haarawaa itti hin taane garuu deemsi kiyya isin eegalee gaafa dhuftullee nageeggeessuuf akka dhuftu waan hunda hin beekti bakka ati deemu addaami naan jette. Gin bahus bexaam akka itti ulfaatullee nitti natti mul'ata irraa. Zaw jetti natti fakkaata wallaahi yoo billaahi osoo isin maan irraa yaaduu baatte ani yaada isiitiif fedhu maraadhe warabbi haqa qabdi waan ta'eef isii maraachuu an haqa isiin haqa qabdi ani yoo isiin maraadhe gin isiin akka daqiiqaa takka haadha tiyyeetti na yaadattu hin barbaadu indoo haadha tiyyaa miti jettee osoo na dagattee na jibbitee na beekuu baattee na yaaduu baatte das na jedha maali fayyaa isiitiif nagaa isiitiif jechuudha wallaahi akka isin haadhatte waa'ee kiyya yaaddee cinqatu hin barbaadu bakka dammoo maamantii gangalee kana bakka anumatti madeeyxe hundaa dhiiste hatta akka waan an gorsee kanatti jechuu anuma jalatti galtee jechuu daa'imman gariin isheetti akka waraanamatti hin dhuftu ijoollee hedduu didde ijoollee hedduu dide jechuudha. Isinii galee maamantii garuu akka hangaleerraa yoo barbaadde manuma kana keessatti guyyaa guutuu odoo na biraa gadi hin baane akkuma na bira oolti. Asumatti itti oolti ani iddoo akka nama gofii gorsee fakkaata jechuudha wallaahi deemtee bira dhayxu jedhan. Deemtee maayee biraan dhayxuu fa'aa jedhan gisee tokko tokko. Wallaahi deemtee bira buluun didde halkanuma takka. Baqa akka waan immoo hedduu takka jaalatti waan ta'eef baqa ani odoo isiin bira dhayxee natti tola. Gin daa'imatti anuma jala madaqxee anuma jalatti osoo guyya takka narraa adda hin bahin halkan takka osoo narraa badheen bulin ala isaan bira hin bulin asuma deebi'e. Hedduu takka garaa na nyaatti dhugaa. Du'aa'ii keessan immoo aamin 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 jedhi wallaahi aamin. Rabbiin waan isin yaaddan isin haa guutu hunduma nama kheyrii namaa yaadu rabbiin kheyrii isiniif haa yaadu wallaahi hunda kennaa jechuun jireenya biyya ormaa gahee nuun haa jedhu abbaa fedhe yoo tahe waa hedduutu illikitu biyyaa baasa namoota hedduu rakkoo osoo hin taane illikii rakkoon diqqaattee illikiin irra dhahee jechuu ka biyyaa buu namoonni hedduu isinii galee na akkasii hamilee garaagaraatiin namni biyyaa baha jaalatee namni biyya ormaatti mana ormaatti hin deebi'u. Ani amma wallaahi በቃ hagamuun turu yoo isin jedhan amantan lisaraa አይደለም የመጣሁት በቃ meeshaa kiyya amma isin ergisiisa viidiyoo isin waraabee isinitti garsiisa. Hin dalaga garuu waan biraa dalaga malee zimmi jedhee isaaf bicha akka fedhe dalagaa yoo barbaachisaa taate. Wallaahi ምንም አልጨነቅም. Osoo ji'a sana baasee gali isaan naan jedhani warabbal ka'abaan hin gala. ምንም ነገር isaanii jedhee wanni quuxa'u hin jiru. በቃ fiizaa nagayaa kanan gubu carraa kana qo'e ittiin taphadhu maaliif boodallee akka hin cubbifamne waan jedhuuf dhufe. Malee akkas rakkoon akka hin jiraan natti ol hidhattee miti. Abadan miti biyyattis hojjechuun hin danda'a. Akka barbaadetti ofii hojjechuu dadhabu ofii ilmoo tiyya dahaa ilmoo tiyya ta'an ankabaakkabaa abbaa manaa kiyya ankabaakkaba sun anaaf gahaadha. Isin biyya ormaa ka shan hin quubsi 50 hin quubsu. Ka kanaan dura waan guddaa hojjanne amma waan guddaa hojjechuuf deebi'eeti miti. Gin yoo tokko tokko laaltu kafartii fakkaata. Fiizaa nagayaa mana nagayaa hodhu yoo siin jedhan sii galee waan narraa hidhate tokko dhufee itti guutuuf asumas taa'ee hojiilee garaagaraa hojjedhe waggaa takka keessatti inshaallah waan guddaa hojjedhe waan yaaduuf deebi'e malee abadan sanuu osoo jibbu deebi'e bara subhaanallah osoo jibbu jechuudha. Waan akkasiiti. Homaa miti waggaan tun ammaa dhumatti hunda keenyaafuu rabbiin nu haa laaffisu kanuma isiniin jechuu dhufe amma nagiyaan naa turaadha. Ulfaadhaa galatoomaa kabajamaa abbaa jaboo immoo inni isaa yuutuubii isaa irratti akka viidiyoo isinii gadi lakkisu anis itti himaa innillee yoo firii ta'e gadi hin lakkisaa ammaan karama deemaa jiran illeeni እና inshaallah hordofaan as jala koomentii jala isinii kaa'aati onnoo isaa yuutuubii isaa itti jajjabeessanii isin hamilee ta'aa fi akka inni hojjetu dhugaa dubbachuuf miidiyaa kanarratti hojjechuun isaa dirqama. Baxaayin lafarra mooyaa hedduu qabaa, beekumsa hedduu qabaa, muuxannoo hedduu qabaa, waa hedduu isin qarqaaruu danda'a. Gin inni miidiyaa irratti hin beeku. Miidiyaa kana olii gadi oofuu kan hin beeku. Nama bar haga yuutuub hojjedhu kana waggaa mana kan ture waggaa lamaan kan yuutuub hojjedhu kana yuutuub kiyyaa seenee akkasuma dallaalu bara. Quba nan qabu tiiktooka kiyya tiiktooka nama hin qabne bariin hin qabu. Innaa akkasanii. Kanaafiyyuu itti jajjabeessaanii isallee naa jajjabeessaa, galatooma, ulfaadhaa. Rabbi ani isin rabbi anaa olitti isin haa jaallatu isin jaabboleewwan tiyya.